Meeshaa meeqa qabu? Meeshaan ni qaban. Meeshaan ni qaban. Nam meeqa ta'u? Gurbaa as galgala innatti siin jedha arabe. Faatuma meeshaa nam meeqa? Nama 5. Nama 5. Meeshaa qabu? Meeshaan ni qaban. Uffanni isaanii maal fakkaata? Maal fakkaata uffanni isaanii? Uffanni isaanii akka uummata keenya kana maal hin beekan. Buraa burree? As galgala innatti. As galgala. Nutti miitiin galtan ijoollee gurguratte. Him. Gaggara galanii nama 5. Ol seenanii taa'anii si dubbisan. Ol seenan. Mana ol si seenne. Mana keen seenne maa sobdatam? Ol seenanii baanii jeebaraan abbaa kana abbatanii hin beeku. Beeke ol seenanii si dubbisan mana kee. Mana ol hin seenne? Mana ol seenan kaarrarra ol seenanii dabran. Mana ol seenanii ol hin baane. Mana keen seenne? Maa sobda? Kaarra jechuun manumaa. Mana maa as galgal mana hin seenne? Seenanii? Seenan. Taadha akkasin jettu. As galgalas. Ijoollee daa'ima kana hin beektu? Ofirra dabarsi. Amma laal. Maal amma rarra'aa? Dhaggeeffadhu as galagaliite. Laal. Hin himne ma. Gaafa yoo ala dhaggeeffadhu gaafa yoomii dhufanii. Guyyaan sabsabaa ta'e san maal? Sa'aatii guyyaa moo halkan? Galgal. Sa'aatii meeqatti? Sa'aatii 3. Sa'aatii 3. Maal uffatanii jiran? Uffata poolisaati gaamin beeku. Kan akkasii uffatan. Reenjarii? Hidhannoo? Hidhannoo an qawwee qofaan rakkate malee. Qawwee nama shananuu qawwee qabani? Ol seenan si dubbisan maal siin jedhanii deeman? Maal siin jedhanii deeman? As galagalii maal siin jedhanii? Maal nagaa jirtan nagaa fayya. Achi maal siin jedhanii ba'an? Maal barbaadan lakki naguma isin fuune jedhanii baane jedhu. Gurbaa argite akkasiin sobda. Eeshi. Ani immoo waan kana waan sana hin jenne waan tokko hiikaa tokko inni bira hin kaanne dhufan nagaa fayyaa jenne kana godha. Ol seenanii. Kanuma gurbaa? Kanuma? Hii sinatti mee. Maqaan Ishi maqaa rifeensa hin qabanii? Rifeensa qabu miti? akkuma keessan kana Rifeensa qabanii. Akkuma isaanii kana jira akkuma jira. Bakka ishii waan isin jedhaniif waan silaa karaa isaan deeman hunda itti himi bakka. Dhufanii gagguutu isaanii malee hangara isaanii.